Namni addunyaa kanarratti yeroo dhalatu kaayyoo uumameef qaba. Kaayyoo dhalataniif waliin wal argatanii seenaa hojjetanii onni dhaloota dhufee darbaa keessatti kan hafan garuu muraasa. Kaan biyyaa fi seenaa ganee yoo arrabsamaa hafu, kaan immoo lammii fi seenaa uummata isaaf du'ee jiraasaa miti boollaa gaditti illee faarfamaa jaallatamaa hafa. Haati Oromoo duruu goota deessi. Oromiyaan dachee gootota magarsitee biyya Itoophiyaa kana utubdee yoonaan geessedha. Waggaa 36 duras gadameessa haadha Oromoo keessatti kan biqilee gootichi jaallatamaan wallisaa fi falmaa mirga dhala namaa Hacaaluu Hundeessaa isaan gafaati. Caraanee warqamee qoonqoo na buute. Gootichi artisti Hacaaluu Hundeessaa muddee 22 bara 1976 akka lakkoofsa Itoophiyaatti godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti ganda 06 jedhamee kan beekamu amma ganda 7 Kutaayee jedhamutti dhalate. Abbaan isaa obbo Hundeessaa Boonsaa fi adde guddattuu Horaas guyyaa mucaa ilma argatan kana gammadanii ililchuun kennaa uumaa simatanii Hacaaluu jedhanii moggaasan. Umuriin isaa yeroo barumsaaf ga'u artisti Hacaaluu Hundeessaa bara 1981tti mana barumsaa galuudhaan barumsa sadarkaa tokkoffaa Oddoo Liibanii fi mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Amboo Carii jedhamee beekamutti barate. Namoonni isa beekan akka dhugaa ba'anitti Hacaaluun ijoollummaa isaatii kaasee maal ta'uuf akka jiru beekuun ulfaataa hin turre. Artisti Hacaaluun yeroo ijoollummaa isaatii kiraara isaa fudhatee ka'ee qarree fincaa'aa hulluuqaa taa'ee sagalee isaa qarachaa ogummaa isaa guddifachaa ture. Abbaan isaa obbo Hundeessaa Boonsaa waa'ee mucaa isaanii yeroo dubbatan Hacaaluun nama daa'imummaa isaatii kaasee tiirummaa fi dhiirummaan irraa mul'atudha jedhu. Mucaa koo baalageetu miidhe. Baalageen miidhe mucaa koo. Otoo janni jannaan otoo miidhamee baay'ee nama gaddisiisu. Mucaa koo baalagee itti bitamanii ganzabaan itti bitaniitu warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii uumaa miti. Mucaan koo dhala qabaa, dhalcheera abbaa ijoollee sadiitii dhala qabaa ijoolleen isaa sun hin guddattiin dubbatti hin baratti akkumsaa immoo xiiqeenyaa taatee akka baatu nan beeka. Maaliif kormi gooraratti beeksisaa Oromoon nama kwaku. Ijaa kana abbaa ishee hidhattee dhiyaatti. Abbaa ishee hidhattee guddatti. Egaa uumaa miti duuti immoo ana bichaan hin calqabamne nama baay'ee du'ee. Najala fagate sochii fi dhiirummaan irraa mul'atu kun diinatti kan calaqqise sodaachisuu jalqabe. Fincila diddaa garbummaa barattootaa fi dargaggoota Oromoo magaalaa Amboo keessa turetti makame. Haluma kanaan Hacaaluun bara 1995tti kutaa 11ffaa osoo baratu hiriyoota isaa 6 waliin qabamee mana hidhaa Karchallee jedhamutti darbame. Yeroon kun Hacaaluu fi hiriyoota isaaf yeroo ijoollummaa akka heera biyyattiitti himannaa mana murtiif umurii hin qaqqabne ture. Haaluma kanaan hanga umuriin isaanii ganna 18 ga'utti achuma keessa tursiifamuun gaafa umuriin isaanii waggaa 18 guutuu himannaan itti baname. Himannaa kanaan duubas Hacaaluu fi hiriyoota isaa 4 hidhaa waggaa 5 booda yoo gadhiifaman hiriyoota isaa 3 ammoo itti murtaa'e. Gootni sagalee kiilolee artist Hacaaluu Hundeessaa mana hidhaa keessa taa'ee yeroo Karchallee Amboo turetti hiriyoota isaa waliin ta'uudhaan lammiiwwan isaa osoo carraa barumsaa hin argatin dukkana wal dhaalummaatiin mana hidhaatti darbamanii fi
bulchitoota mana sirreessaa waliin ta'uudhaan barnoota bu'uuraa jalqabsiisan. Barnooti aartist Hacaaluu Faan eegalame kun waggaa lammaffaa isaatti waajjira barnootaa magaalaa Amboorraa heeyyama argate. Yeroo ammaa kanas manni barumsichaa hanga sadarkaa digiriitti barsiisuu irratti argamu bara baraan seenaa Hacaaluu wajjin wal makateera. Kutataan dhiiraa gootichi Hacaaluu Hundeessaa maneedhaa Karchallee Amboo keessatti illee kiraara isaa utuu hin gatin sagalee isaa kiilolee sanaan warreen hidhamtoota bohaarsaa walaloo fi yeedaloo sirba isaa isa duraa albeema Sanyii Mootii jedhu qabatee mana hidhaatii ba'e. Miixuu abjuusaa uummata Oromoo biraan ga'uuf walaloo isaa fi yeedaloo isaa kanas qabatee gara handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneetti qajeele. Miseensa baandii hora Amboo duraanii Taamiraat Kambadaa waliin wal arguudhaan shaakallii isaas itti fufe. Yeroo ji'a jaha hin caalle keessattis hojii maasterii albeemii isaa xumuree mana muuziqaa Abbaa Gadaatti gurgure. Guyyaa 4 keessattis Oromiyaa guutuu wal ga'ee biyya alaatti illee gurra isa dhaggeeffatu qirqidee qalbii fudhate. Uummata Itoophiyaa biroon illee wallisaan afaan Oromoo haaraan ajaa'ibni as ba'eera jechuun dinqisiifatan. Aartist Hacaaluun abjuusaa kana milkeessuuf barumsa isaa utuu jaallatu addaan kutetti deebi'uudhaan barumsa isaa kutaa 12ffaas milkiidhaan xumurate. Albeemii isaa Sanyii Mootii jedhu sanaan erga beekamtii argatee booda aartist Jaamboo Jootee waliin ta'uudhaan VZD haaraa maxxansan. Sirboota isaa sadan Sanyii Mootii, Hunda Dandeessoo koo fi Sabboontu Oromoo jedhaman hojjetamanii yoo dhiyaatan jaallatamummaan Hacaaluu riikardii cabse. Galaanni gibee guutus laftubbi diruu nama ceesisaa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisaa. Galaanni gibee guutus laftubbi hunda dandeessuu koo yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu. Rabbana fi si uume hunda keetu tolche keessa keefi bifa kee wal qixa bareeche. Oromummaa ishee ni jaalle eenyummaa ishee fiduuti aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti sabboontuu Oromoo isheen yommuu goote isheen yommuu goote. Boqonnaa itti aanuun ammoo hiriyoota isaa biroo kanneen akka Jaamboo Jootee, Addisuu Furgaasaa fi Adinaan Mohammad waliin konsertii sirbaa Oromiyaa keessa naanna'anii qopheessuu eegalan. Muuziqaa Oromootiin Oromiyaa sochoosuu eegalan. Kanaan osoo sochiitti jiranii imala isaanii gara magaalaa Beddelleetti taasisaa turaniin balaa konkolaataa isaan mudateen Hacaaluu fi hiriyoonni isaa miidhamanii konsertichis addaan cite. Kanumarraan kan ka'ees Hacaaluun waggoota 9f waltajjii muuziqaarraa fagaatee akka ture hiriyoonni isaa dhugaa ba'aafii turan. Kana boodas albeemii isaa waa'ee keenya jedhu qabatee gara uummata isaatti deebi'e. Akkam jirtu waan weellisaa Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Jidduu kana albama koo lammaffaa mata duree waa'ee keenya jedhu uummataaf qaqqabsiisuu yaadeera. Onaaf gameera waa'uun dhukkubni jaalala kee. Anutu manni sitti ma jedhu
kan ormaa taate maal godhu har'aa boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si dide anutuma sitti ma jedhu kan ormaa taate maal godhu har'aa boreetu kana fide garaan kommoo si malee kunoo har'as amma si dide Mata matansa harreen baadiyyaa taate harree diida qambar sadii cabsee. Albeemii kana keessatti dubbiin keenya yootti dhiisan naman dhiisu dubbiin keenya akka hin taane osoo jirru akka hin jirre yaada jedhu walaloo Hacaaluun galgala tokkotti barreesse ta'uusaa hiriyoonni isaa dhugaa ba'u. Ormaaf darbaa maaf nu darbaa nurra turee bubbulee akkuma salphaa jedhee quuqama garaa isaa gadadoo fi hacuuccaa uummata isaa Hacaaluun sirba kanaan ibsate. Hacaaluun albeemii isaa xumuree utuu gurgurtaaf illee tooran qabsiifatiin viizaan carraa biyya alaa waan dhufeetiif hiriyoota isaa dhiisee gara Ameerikaa deeme. Shawaa Entertainment Promoter ta'ee fi artistoota Oromoo Abbus Zallaqaa, Jaamboo Jootee, Nugusoo Taamiraat fa'aa waliin ta'uun Ameerikaa keessatti muuziqaa Oromoo bulchiinsota Ameerikaa 33 keessatti sirba afaan Oromoo Afrikaa fi Faranjii dhandhamsiisanii miidhagina aartii Oromoo addunyaatti argisiisanii firaa falagaa urgeeffachiisan. Gaara sanaa gaara diigamuu malee nu baasan addaan baanee nu addaan ba'uu malee sooretti haadha sooree irbaanii rabuusa qabaay seeqanii sesseeqanii kan gargaar nu baata anjaraayin. Yaadida harkoota keessa ogalaaleetiya warra baraan dadhabee morma kee jalattanneessa ogalaaleetiya sululta looniin tiksu darabaatti galchiidha ogalaaleetiya yooman dhufeessi akka ansirraa fagoon jira maalan jira maalan jira maalan jira yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jira anin jiru wadi anin jiru yaga anin jiru kukkutee na nyaatee jira kotee kotee nami ciisanii darbatee yaga kotee kotee nami ciisanii darbatee kafee buluu namni orma abdatee yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jira. Algaloto, algaloto, sinaka jalala, algaloto, madimram paganu, algaloto, jano fagé, yasakaraba, kaso gurgurana mabajisa, awayo ya adoraba, malaga ormana madansisa, awayo to madaba. Yeah. Nagaraftaré, yo siento
yuusa hoggaansi yaadu irbaatan buusu keessa miidhaanii ibidnaan buusaraa keessa Hacaaluun Awurooppaa, Awustiraaliyaa, giddugala bahaa, Afrikaa utuu hin hafin muuziqaa Oromootiin Oromoof Oromiyaa beeksisee seenaa boonsaa hojjeteera. Konsertiiwwan biyyoota hambaa inni irratti hirmaate hunda irrattis eegumsi addaa poolisootaan taasifamaafii ture. Seenaa aartii fi aartistoota Oromoo kan ol kaasee ture. Wal sagaalamaaf deemsa wal dhorkina rakkoon keenya cimaan kana. Hacaaluu Hundeessaa jechoonni sirbasaa keessaa gaara of tuulummaa mootummaa garboonfataa kan diiganii hamilee daakan, miirri isaa waltajjii onnee diinaa kan busheessu, goota jabaa Oromoon abdatu, nama jabaa ilma Oromoo quuqqaa garaa ummata isaa keessa jiru jechootaan qindeessee booggisee lallabuuf ture. Qawwee caalaa lolee lolchiiseera. Waltajjiin inni irratti hirmaate daawwattootaan yoomiyyuu kan hin hir'anne ture. Waltajjii Hacaaluun irratti hirmaatu namni walitti himee wal waamee wal guuree dhaqee achitti dhiichisee jaalala Hacaaluuf qabu ibsee lallabata. Hacaaluun jaalala saba isaaf qabu jecha qofaan osoo hin taane gochaan nama mul'iseedha. Cabsuuf wal gaanna hunduu keenya dubbiif hin tolu miira hoo edhaamote boruubbite qulqulluu waliif gadda farrisa bari'uu waliif jibbee jabaadhutu dooma. Maallaqa hojjetee argatu ofittummaa malee gumaacha saba isaatiif oolchaa ture. Muraasa keessaa yoo ilaalleef Oromoonni naannoo Somaalee yeroo buqqifamanitti hiriyoota isaa muraasa qindeessee kaambii ammarreessaa deemuudhaan lammii isaa roorroon manarraa buqqiseef gargaarsa godhee wajjin boo'ee isiniifan jira jedheera. Sana booddees gargaarsa Oromoonni biyya Ameerikaa jiran karaa isaatiin ergan birrii 600,000 gargaarsa garaagaraa lammiiwwan keenya iddoo jireenya isaanii ho'aarraa buqqaafamaniif yeroo lammaffaaf qaqqabsiiseera. Sinaafa poleessa kee olaaka ol jibbinii dhiisi yoo guddate mawayyaa gad buusuuf Artist Hacaaluu Hundeessaa yeroo gara kaambii ammarreessaa deeme sana osoo achi jiruu konsertiin galii gargaarsa walitti qabu namoota qe'ee isaanirraa buqqaaniif galma barkumeetti waan qophaa'uuf akka irratti hirmaatuuf bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa afeerraa dhiyeesseef. Gaaffii kana osoo karaarra jiruu fudhatee magaalaa Dirree Dawaatti deebi'ee hoteela qabate keessa taa'ee walaloo sirba isaati akka bakakkaa galma barkumee raase sana barreeffatee bule. Yeedaloo isaa qindeeffatee geeraree bookkisee diina garaa raasee uummata galma barkumee guutee jiru iyyisiisee boonsisee kaan immoo gammachuudhaan macheesse. Manni keenya holqaaree tulluu gubbaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee jedhee geeraree hunda garaa raasee hunda qalbii kaasee dhugaa saba isaa ormaaf firatti argisiise. Manni keenya holqaree
Uummanni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee. Uummanni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon yoom biyya diigee biyya ijaare malee. Ijoollee biyya kooti, ijoollee biyya kooti, hundumtuu haadhoo kooti, hundumtuu haadhoo kooti. Hacaaluun waltajjii kanaanis diina baay'ee qorate. Warri walqixxummaatti namanne ji'a tokko oliif adamoof doorsisa irratti geggeessan dhokachaa miliqaa lubbuusaaf yaadda'aa jiraachaa ture. Hacaaluun aartistii qofa osoo hin ta'in qabsa'aa walqixxummaati. Dhugaa Oromoo badee aartiidhaan diigee ol baasee addunyaatti firaaf diinatti nama lallabeedha. Kabajii ayyaana injifannoo Adwaa inni bara 2011 isa kanaaf fakkeenya guddaadha. Waggoota hedduudhaaf seenaa gareen muraasni itti leellifamee faarfamaa ture. Seenaa saba Itoophiyaa bal'aa, seenaa gootota Oromootiin goolabame ta'uusaa dirree masqalaatti faradoo Oromoo 500 caalan jalduu fi amboo walitti dabalee sirba gootota Adwaa sirbee gootota Adwaa leellisee addunyaatti agarsiise. Numiti hin beeku fardeen keenya bareechanii gaafa gaarreen Adwaa gaafa maqaleessanii jedhee dhugaa jiru geerare. Kunis isa durii caalaa diina akka horatu isa taasiseera. Kan sirraa dhalatees ija tokko laaltaa. Namoonni isa beekan akka jedhanitti Hacaaluun nama maatii isaaf jiraatu ta'uusaa kan argisiise albeemii isaa isa jalqabaatiin abbaa fi haadha isaatiif mana ijaaruudhaan eebba maatii isaatii gonfate. Jaalalli isaa waggoota 20 wajjin jiraatan yeroo inni mana hidhaa ture obsitee deddeebitee isa gaafachaa jireenya gadadoo fi hadhaa qabsoo keessa jiru wajjin dhandhamattee addeeffaantuudhaaf hunda dandeessoo koo sirba isaaf sagalee isaa kiilooleedhaan jaalala qabuuf argisiiseera. Hunda dandeessoo koo yaa bara fakkaatu narragaasiif baha kan akka kee hin jirtu. Maaloo yaalmaan koo hangafa maaloo ormayyuu guddise. Sirboonni aartistii Hacaaluu qeenxeen lama seenaa guddaa qabu. Gaafa quuqama saba isaatii afaan ta'ee dubbatu maalan jira jedhee seenaa darbee soqee uummata qabsoo firiirsee maalan jira maalan jira yaga maalan jira caccabsee na nyaatee jira. Gaafa saba isaa jajjabeessu ammoo jirra jirra jedhee uummata isaa onnachiisee abdiitti horeera. Jirra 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 bullee barii arguuf osoo re'eetti otoo nuti jirru hinaaftu booddeetti. Sirboonni isaa yeroo baay'ee waa'ee Oromoof Oromiyaa irratti kan fuulleffatanidha. Keessumaa sirbi isaa Oromiyaa jedhu. Oromiyaa tiyya hin bo'in sooree koo sooretti utuu nuyi jirru hinaftu booddeetti inni jedhu qalbii namaa booji'ee ijaaf imimmaan maaltu gargaareessa. Oromiyaa tiyya sooree koo sooretti otoo nuti jirru hinaftu booddeetti. Oromiyaa tiyya sooree koo sooretti otoo nuti jirru hinaftu booddeetti. Nani hima abda seena acima. Nani hima abda seena acima. Gootni kun sirboota isaa nanima waa'ee kee Oromiyaa, cabsaa, aggaaroo kanneen jedhaman qopheesseera. Kana malees maalan jiraa jirra jirraa uummata Oromoof gumaachee yeroo dhiyoo booddee immoo sirba isaa eessa jirta jedhu qabatee karaarra osoo jiru waxabajjii 22 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Finfinnee
kutaa magaalaa Qaaqii Qaallittii bakka addaa kondominiyeemii Galaan jedhamutti lubbuun isaa kiyyoo adamsituu keessa lixxe. Gurri kana dhaga'ee amanuuf rakkate. Oromoon biyya alaaf keessaa jiru maaloo utuu abjuu ta'e jedhee du'asaa soba gochuuf yaalu illee hin dandeenye. Oromoof Oromiyaatu wayyaa gaddaa uffate. Duumessa yaaddoof abdii kutannaatu qe'ee Oromoo ol seene. Hacaaluun ilma obbo Hundeessaa qofa osoo hin taane ilma goota Oromoon hundi kan kooti jedhee akka albuudaatti abdatu. Nama tokkummaa Oromoof utuu ifaajuu dhabeedha. Nama ganda tokkoof loogee isa kaan qoodee summii jibbaa darbatu waan hin taaneef Oromoon bakka Hacaaluun hir'ate boofachuuf yeroo dheeraa itti fudhachuu malata. Qoonqoona buutee caraanee warqamee qoonqoona buutee. Walaloo fi yeedaloo ofiitii barreeffatee qindeeffatee bareechataa ture Hacaaluun. Hacaaluun abbaa ogummaa hedduuti. Sagalee qofaan nama weellisuu hin turre. Meeshaalee muuziqaa, kiraara, gitaara, kiiboordii taphataa ture. Anatti hin fakkaanne hin seene edaa kinuu baanne. Ofii qofa osoo hin taane warra kaaniifillee ogummaa isaa waakkii malee barsiisaa ture. Akka fakkeenyaatti muuziqeessaa Taammiraat Kabbadaa kiiboordii kan barsiise isa ta'uutu himama. Taammiraat Kabbadaa booddee ammoo deebi'ee sirba isaa Sanyii Mootii jedhee qindeessee fi gatii dadhabbii Hacaaluu hojiin itti argisiise. Kan biraan artisti Galaanaa Gaaromsaa Finfinnee nageessee ogummaa kan na barsiise Hacaaluudha jedhee dhugaa ba'a. Gama jireenya dhuunfaa isaatiin Hacaaluun nama jaalalaaf amanamu, nama waggaa 20 wajjin turan hiriyyaa isaa Adde Faantuu Damisoo Diroo waliin waggaa 5 dura gaa'ila kan hundeeffatan yoo ta'u ijoollee durbaa 3 waliin argataniiru. Wabii mucaa waggaa 5, Milkii mucaa waggaa 2 fi ji'a 5, Giiftii mucaa ji'a 1 kan sababa dhibee koronaan ija shiillii arguurraa of qusataa turee fi osoo iji isaa hin argin lubbuun isaa wareegamte haadha isaanii Adde Faantuu fi uummata Oromootti dhiisee addunyaatti nagaa dhaammatee iddoo deebi'uun hin danda'amne adeeme. Wawaadhe ho'a hin arganne ilmaan koroobis daangaan isaan beekamne lafedhaa miiladhe kaleen na kirkirte caraanee warqame qoonqoo na buute. Caraanee warqame qoonqoo na buute. Hin seene edaa kinuu baanne. Hin seene anatti hin fakkaanne. Jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuuf qabeenyaan of ijaaree aartii Oromoo daran ol butuuf baankii hojii gamtaa Oromiyaa irraa liqeeffatee import exportii sibiilaa hojjechuuf hojiitti galee osoo jiru isas osoo bakkaan hin ga'atin nu dhiisee godaane. Hin seene anatti hin fakkaanne. Gootni kun yoomiyyuu onnee uummata Oromoo keessatti yaadatamaa kan jiraatudha. Hacaaluun toora qabsaa'otaa fi wareegamtoota Oromoo kanneen akka artistii Eebbisaa Addunyaa, artistii Usmaayyuu Muusaa, artistii Yoseef Gammachuu fi kan birootti makameera. Gootonni kun hiree Oromoof Oromiyaa harka uummata Oromoo keessatti dhiisanii wareegamaniiru.
kaayyoo fi seenaa hin duune dachee Oromiyaa irratti hambisanii darban. Imaanaa isaanii utuu hin nyaatin Oromoon tokkummaa isaa eeggatee waliin hiriiree waliif birmatee waliif du'ee kaayyoo kana milkeessuuf hojjechuu qabaan dhaamsa keenya. Maatiif firoota uummata Oromootiif jajjabina hawwina. Gulaalaan Suur-Sagalee Naatnaayil Boonjaati. Qophicha gulaaluudhaan Zalaaleen Boruu, anis qopheessaan sagantaa kanaa Daani'el Tasfaayiiti. Nagaatti. Wahin argane Mimang korobis Danggan sambe kamne Lafi amilate Kalen nakirkirte Carane warkame Hubqonqo nabute Carane warkame Hubqonqo nabute Disegene Edakinu bane Disegene Anatin fakane Disegene Anatin fakane Disegene Edakinu bane Disegene Anatin fakane Disegene Anatin fakane Karare imimani lakuropse lakuni lakuropse gafi jara hedu enyuna debise gafi gara